dhugaa jiru natti dhugaa maa kottu isin araarama natti sittani waan akka natti mikuno dhugaa rabbi natti ye ani ma dhugaa jiru ama bare me ati ma ta amma yina sabbi dhugaa jiru nararamna nararamna gali akka kana duratti wajjina somna mana keessatti yoo sin jechaadha dhugaa waqa yamirre nasire dhugaa waqa an maal keessatti balisa keetiin naan ka wajjina odu yoo sin kabaya kuno nararamna akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa nagaa keessanii ani nagaa kooti kun galata waaqa arra geetiin jira isin jalaa babbaduu kiyya nan beeka isaaf soori na of kalcha alma jireenya ga saf nama baballeessa isin yaadeera dhuguma hordoftoota kiyya yaadeera ani isin madda gammachuu kiyya dhi waan nama nuuf isin yaadeera madda gammachuu kiyya akka taatan nama na sabateefi kan na baballeesse waan haalotuma jiranidha jiruuf jireenya yeroo hundumaa akkuma beektan immoo viidiyoo waraabuun yeroo hundumaa ni ulfaatti kanaaf darbinee isinirrayyuu ani yeroo baay'eetu narraa boree viidiyoo isinii waraabe natti tola ture garuu gaa mijatu naaf mijatu kanuma kanaafan xiqqoo ishee babbadee malee wanta biraaf miti egaa inni guddaan torbanittis haa ta'u guyyaattis haa ta'u inni guddaan wal arguu keenyadha. Ani komentii keessan arguuf dubbisuu kiyyaadha isin immoo fuula kiyya arguudha bakka inni guddaan kan nurraa eegamu kanumadha jedhee nama sababan ta'eefi kanuma kanaaf hin babbade malee wanta biraa jira dhee yaadu wanti na balleessu jireenyuma walumatti qabaasaa isinii deebisaar jireenya egaa akkuma keessan kana immoo viidiyoo nan ilaalaa wanta hojjetamaa oolu naamin wanta isin ilaalaa oltanii ani akkuma keessan kana viidiyoodhaan galee yuutuubiidhaan nan ilaalaa saayitiin hojiidhaa muradha hojii ba'utti jechaadha galgaluma halkan egaa akkuma argitanidha hundisaayyuu wanta amma kanatti namatti tolu hin jiru dubbiin babbadaamadha isiniin jechuu barbaadeni gara dubbii namoota muraasarraan isin haasa namoota muraasarraan isin haasa innis akkuma wanta kan dura viidiyoo dheengaddaa irratti gaafan bilisummaa wajjin hojjedheetti wanta haasee wayiin jira ture yoo yaadatu ta'e dhimma beekaa tokko irratti waan isaadha. Beekaa akkuma wanta hin jedhe namneef gargar ba'anii isin barbaadu maal ittiin jedhee biraa deemsisee isheen illee akkuma kana jira mitiire jaalalli maaliin barbaaddu beektu micciirraan barbaaddu. Jaalalli ho'isuu barbaaddi yeroo hundumaa ho'isuu barbaaddi. Dhiiraan sin jaalladha jechuurratu kabajaniitti tola wanta jedhu wayiin dhagee nan dhagee gaani sila jaalladhee hin beekun beektu jaalalli nan qabne nan dhagee gaa namarraan dhagee gaa beekaa fa'aa warra jaallat irraan dhagee waa'ee jaalalaa malee hin beeku kanaafiyyuu dhiirri kabaja barbaada durbi immoo arraa boree akka ati jaalala ishee yoo jaalala akkati jaalala ibsituuf barbaade dubbii jaalalaa kun of galchaa malee naan galu badaa amma kanatti waan ofii faarraan argee dubbii jaalala waa muraasa mana keessatti yeroo isaan ittiin dhiphatan yeroo isaan ittiin maabiraatii ifaa qabachuuf yeroo isaan ibsaa qabachuuf yeroo isaan kaan hin argi malee dhimma jaalalaa keessaa harkan qabu garuu amma yaadi tokko natti dhufaa jira yaadi mummuraasa jechaadha normaalii abdiin qaba onneen kiyya kun akka ni jaallatu shakku abdiin qaba maaltu jira seetanii wantoota muraasarraa isin haasuu barbaadeetaniidha waan ofii akkuma beektan waa'ee guutuu keessaa bahuu hin dandeenye harka keessaa fudhachuu hin dandeenye ni dhiphatti bakka sadarkaa jira miti sadarkaa anatti haasa'uu dhiisu sadarkaa haasaa kiyyallee dantaatti qabaachuu dhiisu akkuma garaa isheetiiti akkuma isheetti tole gooti ani gaa isheedhaaf maalan ta'e seetanii suwichi kan ibsaa ittiin bananii cufan hin ta'e yoo barbaadde na banti yoo ishee dabbare immoo hin cufu guyyaa isheetti tole akka garaa isheetii gooti jechaadha. Tolee deeman dhiisaaf gaanii sammuu walii eeguun hin barbaachisa dee. Naaf isheen obbolaadhas walloluu baasnes hiikaa hin qabnu amma kanatti wanti nu gidduutti uumamu hin jiru amma kanatti wanti nu dhiphisu hin jiru. Inni guddaan wal dhaga'uu keenyadha. Walloliinsi keenya iyyuu wal dhaga'uu ibsa sababa ta'eef naana loltu mee akkuma garaa isheetii isheef haa ta'u garuu gaarras hin barbaade naan jetteefini ishee gaa ammeesti garuu isinuma wajjin kanaaf haasa'uuf ture isinii wajjin haasaa amma isheen dhuftutti jedheetani. Kan biraa dhimmi biraanii dhimma viidiyoo guutuufaa viidiyoowwan tokko wanta tataa jiran jechaadha. Isarraa yoo waan tokko lama isinii dubbadde natti tola. Viidiyoo tataa jiran jechaadha.
Haasawuun fedhu garuu nan haasa'a. Yeroo hundumaa mata dureen koo guutaa ta'ee nan haasa'a bakka afala hin qabu waan ta'eef. Dhimmi isaa nan kaaku eessa yoo naqe eessatti nan kaaku dhimmi isaa. Maaltu ta'e seetan? Hawwii fi guutaanii wal fudhatanii bashannan. Amma waan isaan bashannanan yeroo kana maalitti akka isaan bashannanan hin beekon. Waan isaan bashannanan hin beekon. Bashannanan egaa inni kun dhimma abbaati. Inni kun nan ilaallatu. Abbaan qabeenya qabuunis waan qabuunis bashannanuu mirga qaba. Anis otuun natti tole yaqee bashannani natti tola. Bashannana egaa inni kun bashannanan tole. Garuu taayimii kanatti wanta amma kanatti nama bashannansiisu jira jedhee nama nuwani. Bashannana jechuun waan baay'ee of keessaa qaban mitiire. Nuti saayitii kanatti soomanarra irraa bashannannu amma kanatti bashannanuun jedhamu garuu soomni keenya iyyuu bashannan. Nuti rabbi keenyatti karate ittiin rabbii ittiin wal agarru rabbi waliin wal agarru jechuu akkas akka jechuu bakka akkas dhimma bashannanaa kana gaa garuu dhimma bashannana isaanii waan baay'ee qabatee dhufe bashannanni isaanii tokkoffaa guutuu fi hawwiin bashannana deeman tolenne isaanii nama isaan bashannana ittenne immoo zimmanne waan taane nuti gaa bashannanani kan namni bashannanuu barbaada bohaarsuu barbaada sababa ta'eef tolenne dhiisne isaan achitti gaafa isaan dhibnu immoo seenaan nan naqattee baateedhan. Tole inni isa bilbilaan hin dhagee beekaa afaa kanarraan dhagee obboleessi illee natti meera kaasaa sadattuu balaa buqqiste xabii kaasti beektu mala ishee itti muunan barbaachisu xabii kaasti jette algooti otuu hin jiru akkamittiin abbaa manaa koo wajjin bashannan ta'a otuu hin jiru kun akkamitti ta'a maal jettee maal jedhee isinitti immoo balaa buqqee isin jedha tole inni beekaan immoo beektu gaa seenaa biraa waan hin ta'u lafa seenaan miilli ishee ga'e beekaan hunuma ga'a. Beekaan immoo waa'ee jaalalli isaatti dhiisee seenaa barbaacha. Tokki. Qaxxalee dhaqennis seenaa barbaacha. Isheenaan maatiin tokko eessatti namanii wal fudhatanii lafa bashannanaa lafa maalii godhanii lafa dubbii godhan. Namni maal dhaqaa bu'aaruu dhaqaa bashannanuu dhaqaa lafa dubbii godhan. Ani otuun gaafa sana jiraadhe ta'e immoo koree naa'umsaa jedhaman warra mooraa sana eeguun gayyaasaan jira. Otuun dhaqeen otoo deeffannicha muraasa dhaqee ta'e gayyaasa uummata kana jira. Uummati kun magaalaa nu taphateera. Lafa bashannanaa keessa isin jalaa balleessaa yaasaa gadi jira. Dhaqanii dubbii kaasanii wal caccabsanii. Kaza seenaa waa'ee seenaa irra xiqqoo tokko isinii waan ni taaga. Ela kufaatii hin beektu kufti gaafa waartu. Bashannana ijoollee irra jiru amma mooraa keessaati haalli tasgabbaa'utti ellem lafa dhoofedha. Isa kuftu guutuumti immoo silaa garaatti hin jabaatu seenaa baate. Bashannana dhiisanii maaltu ta'e amma seenaa baatanii achi gaaba'u. Sadarkaa kana irra ga'a. Egaa isa bashannana kanatti jijjiirtu. Egaa inni kun gaa ta'u inni kunis dhimma isaanii ta'e akkuma bashannanuun dhimma dhuunfaa isaanii ta'e kufuunis dhimma dhuunfaa isaanii. Amma dhimma kiyyattanis ni deebi'a. Ani dhimma isaanii keessa galuu hin barbaanne. Dhimma isaanii irraa haasa'uu hin barbaanne. Sababa waan ofiin kana hunda keessa seenaa jira. Sababa waan ofiin. Har'as taanaan isheen ila kufaatii seenaas dhageessetti. Akka guutuun ishee sana wajjin bashannana keessa dhageessetti. Guutuun immoo isaanuma maraachuudhaaf malee dhugaa rabbii jaalallee masan walii miti jarra. Ani nan farrama kan ergitanya nani nan farrama farrameenis itti waan ta'a. Jarri jaalallee ma walii miti. Garuu isaanuma aarsuu jedhamanii bakka isaanuma aarsuu akka jechuun akkasii wantichi. Kanaaf kan guutuun akkas gochaa jiruun ala otuu jaalalleewwan ta'aniiti. Guutuun dhuguma jaalallee argatee mee seenaa moo waan of wajjin kan inni dhaqee bashannan natti maase namti wajjin dhaqee bashannanii kana dura soba akka ta'e asumatti isiniin galu mee natti maa nama wajjin bashannanii kanaafu fileetanii hojiillee dhaqee bashannan isaanii keessatti waama mana keessatti waama ishee kana moo wajjin bashannanu achi lafa namni isaan argu keessaa kana jechuun asuma irratti waan ifuu qabu warroonni mana dhaqanii jaalalleewwan isaati akka garaa isaatii wajjin ta'uu danda'a warroonni lafa bashannanaa immoo miti jaruma garaa gubuufi itti yaadeemu akkasi malee akka fileetan fa'aa akka waan ofii fa'aa maaliif wanta ta'e tokko mana kilaasii wayii keessatti qopheessee achitti waamne otuma jaalallee isaa ta'anii daate isheen kun maa akkasiin goon miti ana keessatti nama garuu har'a maaliif waa'ee namaarraa naasofsiisaati kaameramaan hin ga'u waa'ee nama naasofsiiseetta garuu har'a gaa waan isin dhibu waan ofii mana keessatti na taasisuu dhiisteetu manatti na cufteetti kaameraa kana fudhadheen baaneen ture manatti na cuftee naa bilbiltee har'a si arguun barbaada naan jette maarree galgala nuuf galgala manatti nan argituun jedheen lakki amma si arguun barbaada naan jennaan kaameraa maanii koon dafii kaameraa fidii kottu waan ofii manatti naan oddee alatti immoo si arguun barbaada naan jechaa artiin jedheen aayyee naan
Hordoftoota keenya garuu amma dhufteetti beeku. Amaa isheen haasa'u dhiisaa dhufteetti. Baga nagaan dhuftee kabajamtuu obboleetti. Ama inni manatti akka tinaan hodhisu gochisiisee alatti na waamsise kun maali? Alatti kottu naan jechuudha. Charuga. Nishi. Mana tollee bitee kaameraa fudhatte. Haree ani faranjii jaayifii gottee deeggaruu dooti taasisee deebi'e. Faranjiin keekoo goga jira. Maal hundarra? Isa dhugaa gara laafessa otuma isin tootu akka faranjii kootu taata inni tola. Too manatti arginu kan jaataan. Eeyyus. Taga. Ameerikaa si himata. Ameerikaatu miila mucaa keenyaa cabee. Miila cabsite. Haree akka yoomutti akka murame. Dirqama. Ati jiistii koo. Aba Ameerikaa keessa nu galchiniiti. Addanuma warra gurraachota keenya. Ati Ameerikaa manatti fiddu maaliif warruma biyyaatti? Barbaachisu warra biyyattii sunumti waan hin godhadhaa. Sunumti hojii jiraadha. Eera bakkee. Waan addaa tokko si gargaara. Eeka. Inni koo rakkoon keessa jiru afaan Ingiliffaan naaf jechuudha. Eera bakkee. Sooshaal miidiyaa irratti fiifisaara. Garraatticha koo baay'ee mansi kabajatu jaalladha dhugaa rabbi. Ani gurraachi kee faranjii koo. Ati gurraacha diimaa. Ingiliffaan itti kolfisee kolfa samaara rooboo waliin beektu Ingiliffaan itti kolfate. Eera bakkee. Ingiliffaan kolfee maal jedhama beektaa? Kolfa. Maaliif na waamte? Amma mana kofalchiisa kolfu dadhabaan jira. Kolfi dhugaa rabbi addunyaa jiraatu addunyaa amma nageessu keessatti. Ati koo na sobaa turtee maafan kolfaadha. Si wajjin siyyuu arguun barbaadu. Maa jirte? Dunuunfadhu nattaa ta'e samma. Natti itti fufi yaada. Dunuunfadhu na ilaalanii itti fufi yaada. Ana bulitti godhadhee si kabajee qaba. Dhuguma amma akkas na godhaan jiru firoo maaliif na sobdeedha? Maaliif sobde? Mutuun sobaa naan jenna. Mutuun sobaa naan jenna. Sanuu koo kaameraa dhaabee mutuun sobaa naan jette. Lafi tuma iftuu dhuma isaa. Akkoo amma iyyuu guutuun soba kaameraa dhaabe. Moo guutuudhaaf. Maa jechuudha guutuun soba caartaa miilaa agartee. Guutuu barbaacha ana obboleessa kee manatti ittiin oddee barbaada. Isaaf na gaafachuu alatti dhuftee. Ayi ati jechuun dhugaa jirtu maanatti minne maafi sobaa guutuun jettee na jajjabeessu yaalti. Dhuguma jirtu maana asee marra koo qabu. Hin beektaa hunduma isaa hin beektaan. Dhugaa jirtu maatii atumti isheenii wajjin haasaa turte atumti isheen garaa isaa beektu. Sitti amma margeem dhugaa jirtu. Agartee mi bashannana deemanii waan ta'uu uumama. Soba. Wani gede ashangulitti daa'iin achitti waraabaa turan. Isaan bakka bashannanaa deemu. Naarsuudhaaf godhaara. Wayi firoo ammas isi baasaaf taa'e maaliif garaa nu guba? Egaa soba miti taanaa immoo jetta taanaa immoo soba mitiiti fudhadhu bakka. Maali wal kadhachuu maaltu fide? Kanaaf iyyuu dhugaadha. Maa sobde dura. Kanaaf iyyuu dhugaadha bakka. Okkoo duras maal? Dhugaadha inni? Dhugaadha. Laayikeedha. Egaa waa eegalebaatu taasisu jedhee rakkoo dhiyee. Dafiitii yaasa. Amma isaan amma qoosaa sitta. Firoo dhaabbadhu nattaasee dhugaan qoosni sirra yamirri manattu kanan sittaaree kanaaf shi. Malee manatti sittaa ta'uu dadhabee miti kana. Maal nattaar? Isuma ammayyuu kana. Akkamiin jedhu. Ati manatti naariin kaayee natti hartee naa himaan. Maaliif na barbaaddire? Sitti mee maaliif soba naan jette gaafa dura kaameraa dhaabee sobaa naan jette guutuun soba maali sobni maal fakkaata guutuu fakkaata mana sobaa miti firoo agartee mi sobaa miti dhugaa. Sobaa. Namansiisuu yaadni nama kanaan boddaan hin kokkumaa sinaman sinamanuu sinaman dhugaadha bakka. Ko biratti dhugaadha daa'imma fudhattu. Ati akkam guutuu kanaaf reefu sitti dhagaama. Reefu natti dhagaama reefu natti. Amma reefu guutuu barbaacha barbaaddi? Guutuu barbaadda? Guutuu nama bashannana deemsaa badee fi. Imma waan inni bashannana deemee fi miti kana inaaffite inaaffuu miti. Maaltu na inaafasi? Maaloo dha? Dubartii biraa wak wajjin kan inni deemee ni hafe malee ani guutuun bashannanu saamti. Jalqaba immoo dhugaadha naan hin jenne soba naan jette. Jalqaba guutuun barbaadnu nutti miti. Amma dhugaas ta'e sobas ta'e jalqaba guutuun barbaadnu nutti miti. Dhiista miti waan. Ani qosaafan jedhamtu jammarame. Guutuun irra deddeebi'ee akkuma nani cannaqaa ture na gaafa ta'ee yaadi garuu miti. Akkam baacuuti? Akkam baacuu miti. Maalni baacaa miti kun waan baacuu. Tapha ijoollee miti. Indee guutuun koo guyyaa lama qofa na gaafa ta'e na wajjin jiraadhu ani garuu guyyoota hedduutti deddeebi'ee mana isaa dirasii dhaqee wajjin galeenna mana gottotee ganna baasee ture. Amma sayena yaadachiiste nan aarsiniti amma isa yaadachuun barbaadonis. Ana taara malee ati maaltu si aarsa? Anatti miidhame malee koo waan si aarsuun qabus. Miidhamna obboleettii kiyyaa miidhama keeti. Miidhama keeti. Kanaafuu isa darbetti itti aartaa jechuudha. Ani immoo sammaa kanatti anan sitti aaraa. Sammaa kana qo'atu. Dhuguma jirtu nan beekatte misaanuu nan beekarraa qoradhee dhufee himna. Amma sikkoo soba hin jedhaan jiraatu soba miti taanaan garuu. Dhugaa dubbatuuf soba. Aadaa buzuu. Amma maal godhi naan jetta reeti? Maamna waam. Ay kana booddee waanuma dhugaa ta'e iyyuu dhugaa jiru natti dhugaan sitti maa kottu ishin araaramu. Natti. Sittani waan araaramu. Akkoo natti mi kuno dhugaa rabbi natti.
Ani ma dhugaa jiru amma bare meeyati maata amma yina sabde. Dhugaa jiru nararamna. Nararamna. Gali akka kana duratti hojii naasoo nama keessatti. Yes injechaadha dhugaa. Dhugaa waaqaa. Yamirree nasiira. Dhugaa waaqaa. Dhugaa waaqaa. An maal keessa balisa keetiin naannoo kabajatu. Oodu. Yes in kabaja kuna. Nararamna. Araramni robbaleetti ku yaajini yaa biraasuu. Kanaafuu dhugaadha. Manatti sitti ma. Yamir. Ani ko bareera si ጀመርም ተጋፍቹን በርባዱ በሬ በጣም